maal ta'uuf ati bar qoy ati bar nama dhiyoota na hawaasi gaafa nu dibrummaan gubbaa tana jirtu nuun jettee bar nu tuffattee barati. Kanamni harabbiin as gadittan uumee jira as gadi dirqiidhaan hidda kana kutaa fudhadhaa ji'a as gubbaa nuun jettee nutti taphattee bara. Hidda maal kuttee fudhatta hiddi keetu cite. Hidda maal kuttee fudhatta hoo hiddi keetu cite. Hidda kutaa fudhadhaa jedhee rabbi jedhee hidda turoo. Maal haasaa yesin rabbii jedhaati. Dhageeffadhu amma laal. Suuraa kiyya fuutee fiddee sapiraayiz goota. Gidaatiin lammaffaa. Suuraa kee qayyarii hin qayyarre. La wallahi billahi nan baasu rabbi kafadhe. Kuma afuriin si moo'ee bar maal taate. Suuraa ta'e mee akkam naa godhette akka godhan sanuu hin beeku. Suuraa tiyya laali hojjechiiftee waraqata irratti martee gubbaa irratti barreeffaman sitti ergaa irra barreessisiifta. Sakandi waayif jettee irra barreessitee jaartii tanteetiin sapiraayizii fiddee kennitaaf jechuudha. Innaa lillah wallaahi akkanattan oofa jiisa malee maali ishii wantaadha maali akkanitti fuudhan beektu ati maali. Akkamiin fuudhan? Asaaqa barbaachisu waabaleetan bar jireenya zalaalamiin jiraachuu deemar waan akkana narratti hin qalladin waan akkana jedhee jaartaa as dubbaa kanaa ishiidha maradheetan akkas tayyee hayyee jemalee manatti ishirratti waa ol hin fidan. Dhaabi waan akkanaan. Jaartiin namaa qabe. Dhaabi jaartiin namaa qabe. Ati bultii namaa diiguudhaan akki kun. Wallaahi. Hin ta'u. Bultiin dandeetti yoo suuraa fuutee kennite. Bultiin dandeetti suuraa fuutee kennite si diigamti. Gaashi waan. Diiguuna wayyinan waan akkana dalagur. Aabaa takka gaasi namni tokko. Kalaas ishee san diddeennan afuufi kasiin jedhe afuuf. Kasiin jedhe afuuf ishee. Qayyarii siin jenne gaa. Faamilii tirippilii keessatti kuma takka arganne kuma sadi taanaan wal gargaara gurraacha Daani'eel nama meeqatu jira bannaataachuu lama shan bichaan maal alta wal gargaara. Hundi keessanuu gaa. Himadhu gaa saadaffaa. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Kitaata kan kee akkas. Laal namoota namoota isaa. Wallah akka waan xayyaara kanaa bordoddee dhaqoota wallah ni niyyadhee bara qaatiran buleeteen xayyaara fa'a niyyadhee. Wayyo se xayyaarri kun asitti gaddi beesilaa qaata nama qaatata dhaqeetan jira jaartii bira. Akkasii qaxxaamuni feeta akka giiftarii kan keellesi jalatti naarree kitaati fudhadhu. Fuadee kitaata kanaan bakka buusamu laali hin ta'u waan wiinii jira. Maan nagal jedhu wiinii sadi qabaa akkamitti wiinii takka wiinii sadi qabu. Kitaata kana jalaan nabaas suuraaf godhee bar. Maan nagal jedhu kitaatii kiyya fudhadhu. Wallaahi geemii kan addaan balleessa kitaatii. Walitti qabna dhaabbu. Wanni wali qabdu tokko hin jiru. Dhaabbu wal qaba jinaamiin. Anaafati homaa walitti hin qabnu. Wannummaa walitti qabdu tokko hin jiru. Kana walitti qabna laakana. Wannummaa takka walitti hin qabnu. Kana malee as gadi waan namaati. Fudhadhu hayyee nan fudhadha bakka okay. Hayyee kitaata lammaffaa okay waan giiftarra jedhu hin godha. Hayyee kitaata tokko lammaffaa sadaffaa. Ha lammaffaa jaartii namaa san dhaabbu hin ta'u. Lammaffaa. Suuraa fuudhii fidiiti. Oromoo kiyya nama kanaan kuloon naa godha fuudhee kiyyaan Oromoo. Dhagaayartaa? Xayyaarri sitti haaya xayyaarri addunyaadha. Boo xayyaarri addunyaa fi akhiraallee harka kiyyaa galu bismillah ar-rahmaan ar-rahiim. Ixaati sadaffaadha deemtee gabbuutee suuraa kiyya wannoodhaan si erga piroofaayilii na kaatee deebitee taphatta. Torbaan tokko piroofaayilii na kaatta. Eessatti hin kaadda? Piroofaayilii tiktookii na kaatta. Sadaffaadha. Sadaffaa. Hayyee lammaffaa. Ixaati lammaffaadha suuraa kiyya jaartii tantee sapiraayiz goota fuutee fiddee. Jaartii xiyya jechuun anaaf lubbuuti yaa waan hundaa ol qaali. Dhageeffadhu ni dhageessaa miti. Gaafa sababaa laal amma waa'ee dullaa osoo hin fedhu waa'ee jaartii xiyyaa irratti wareegan kafalu. Waa jaartii tantee nan kabajaani haa jiraattu lubbuu. Ana masii walii haasa'u jira. Qayyari.
qayyari siifana dabama qayyari. Kalaas jaartii tanteetitti dawwaliitii maal jettaan si fakkaata? Itti dawwaltee amma jechuudha. Itti dawwaliitii an jaartii lammaffaa haadha faatee sirra fuudhaa jira jaalattus jibbitus chawu nagaa har'a fiyyattee raggachufta. Wallahi micaa kiyyaatiitu garaa kiyyaan akka allaal micaa allaal awwaan akkana kana osoo ni fi tahuural eeyliidha yeroo ishiin akkanatti naa dhaluu deemtu tanatti nama ilma naa da'u nama wallahi laal ofan qaba malee osoo inni itti qaatelleedha. Gabi naa qabi waan akkana kana dhiis. Gabi waan akkana kana dhiis. Ilmuma deettii bar maal taate? Ilma naa da'u deemtu jedhe. Hin fedhu. Hin fedhu. Nimara oi nimara de kanin dabaluuf naan qatte ishiin. Jaartii immoo. Naan qatte. Amma Niin shakaran jeeyan. Shakarte isin hin jenne baran. Haisha. Shari'aan haga furiitiin. Tiyyatan ofiifu shurururu godhee makiinaa manaa xiqqoo san keessa kaa'ee akkanatti laal akkanatti jala ciisee akkanatti godheetu laalle kanaan goone shari'aan kana guutaa jette nama kana guuteetu sadii dabala. Dhagge. Qayyar. Ila waa'ee Kitaati laal haadha baatee mubaawala laal warri qixaaxaa naaf hin himan qixaaxa filteera kaayedhu naan jedhi qixaaxa naa adabame natti taphataa jirtu waa'ee bultii keessan seeniin. Waa'ee ati nama hedduu wajji taphattee jirta ati anaa kana asumatti si gowwoomsa jechuu biratti yaadde. Waa'ee an nama barqa laal kitaaba kanaan na ajajaara haqa jaartii xiyyaa eeguun. Ofiifin maraataadha malee namni hanga jaartii xiyya jaalatu hin jiru. Itti fufi hayyee qayyararra. Dhageeffadhu laal. Qixaatii kiyya fudhattee qixaatii kan kee fudhadha. Kun seera geemaati. Qixaatii sadii sii kenna sadii keessaa tokko fudhatte laal. Itti dawwaltee haadha taatee lammaffaa dhageeffadhu. Habiibii kiyya dhageeffadhu laal. Ati amma nama mana ijaaruu deemaa jiru nama waa meeqa godhaa deemaa jiru. Ana yoo taate ati nyetti nama mallaqa akka godhu dhabee mallaqa. Qixaatii akkam naa godhi siin jetteen siin jedhee bara akkam naa godheetti. Itti bilbiliiti haadha faatee lammaffaa sirra fuudhaa jira yoo jaalattes yoo jibbites bishaan irraan gad dhugii jettaan itti bilbiltee. Buyaati boo abaaramtuu na alkal wallahi jijjeejileen siin hin jedhu buyaati narra. Ka'anuu yaa rabbi qiyyannan nagaan bira nagees jedheen manni warri mana hidhaadhaa dheengaddoorri tiiktookis anaa jaartii xiyya biran dhaqee waa hedduu geessaaf jedhee doolaara 600 wajjin tiiktook jennarraa guban. Uummata kana wallahi laziim waa meeqa narraa gubanii asii mana hidhaadhaan nageessanii kanaan qarshii takka hin qabne asii mana hidhaattiin si ilaala naan jettee dhuftee narraa jaartiin xiyya laafattee makiinadhaan deebisanii. Nama waa'ee kanaan natti haasawita amma aarii awwarbu sodaadha oo itti maa warri jala dhawitan gorsaan namtuma tanaa wajjimaanu taphadhuan. itti maa rabbi sodaadha wallah rabbi sodaadha haadha faatee waa'ee kanaa kana dhiisaadha faatee haadha faatee wallah dhiifama wajji anti jalaal dhaggeeffadhu jaartiin laal ani daa'iman fuudhe. Anna darbanii fi maalitti? Maal ati jaartii tantee maal jaartii tantee addunyaa irra jirtu? Waa'ee kanaa kana yeroo haasa'e yeroo naan jettu akkamisaa? Qixaaxa biraa nyaata badhoo qixaaxa biraa. Okay, qixaaxa tokkoffaa kasiin jedhe afuufta. Qixaatiin lammaffaadha. Yaa Rabbi intala tana yaa Rabbi bararsii xayyaaruma wallaahi laziim anu san bira jiraadhe intala tana akka ishiin na aarsiiste tanan aariitti baan. Takkanaa tana yoo miidhanillee humaa tiimiti mata natti jabaatti bismillaahi rahmaani rahiim. Takkanaa tana yoo miidhanillee humaa tiimiti wallaahi. Kashin mataa nama nyaatu dhalaa mataa isin nyaattu nyaadhaaboo. Hayyee maal jette? Waatu laali akkanatti silliqqatan teessan addaan kuti na godhu jiraan. Qixaatii biyya qaxxaan. Qixaatii tokkoffaa kasiin jedhe afuufta. Qixaatii lammaffaati. Qixaatii tokkoffaa kasiin jedhe kana afuuftee sagalee jijjiiratta. Kan afuuftee sagalee jijjiiratta.
Qixaatii lammaffaati. Tayyee lammaffaa. Qixaatii lammaffaadha maal goota sitti fakkaate? Qixaatii lammaffaadha maal goota? Eeyyuu porofaayilii kiyya. Porofaayilii kiyya suuraa kiyya sitti ergaa porofaayilii kana kaata. Kakattee bulii 15f aga 15 hadha. Eessatti hin kaayyadhu? WhatsApp TikTok na kaatta. Inde ati inde ana argattee porofaayilii na kaachuu. Safaa Tayyee keessaan beladha ana argattee sumarran gangaladha rakkoon qabu sadaffa. Ka sadaffaati. Sadaffaadha. Qoraalii hoo jetta. Qoraalii hoo jetta. Qoraanii yoo jechuun maal? Yaada faatee waan hin beekne naan hin godhine hin jenne. Qoraalii hoo hin beektu kobomee fa'aa distimoo fa'aa aroogee caammaa. Hin beeku ani hin beeku waa'ee kanaan beeku. Okay. Hin beektu. Sadaffaa maal qaxxaa gaa'e sadaffaa maal qaxxaa. Bootun ta'uu fi buuqattaanii qixaaxan beektu. Bakka hin beektu miyyoon tun wallaahi. Zamaanoon tokko mee zamaanoon asiileen zamanoo bira dhaq. Zamaanoon qaata akkanatti mataadhaan seedhaa basila uleen. Waa geeffadhu lakkoofsa maal goota si fakkaate ilaali lakkoofsa dhibbarraa gara tokkootitti osoo hafuura addaan hin fudhatin gallaakkay dhibbarraa gara takka osoo hafuura addaan hin fudhatin lakkoofsa. Lakkoofsa dhibba irraa jechuudha ilaali. Dhibba 99 98 95 96 97 98 94 95 85 89 akkas gallaakkay. Maaliin jallakka? Lakkoofsa dhibba irraa. Dhibba. Laal bakka tana nabaas dhibbarraa gadoo intalli namni jalaa ol dhalata moo gubbaa gad dhalata? Jalaa ol dhalata. Gaddiitu eegalta waan sila akkanatti jalaa itti ol dhufuu qaban. Gubbaa gallaakkay. Hayyaa afraffa. Qixaatii arfaffaadhaa achi sittee jechuudha jimbiilfattee qubee nakkeetta. Qubee maalii? Qalabatii. Maal ta'uufiin sitti haati dubrummaadhaan naa kennite? Naa qammaste? Imma ooyitumoo ishooyituu jaanu siin garre? Hogati natti kaa jettu akkamatti qoy. Amma laali waa'ee durbummaa bira nan yaani waa'ee mi'aa bushaa bira nan yaani anamma qixaatii sanittiin beeka qalabatii wayi. Wanta durbummaa fudhatan bicha qalabatii kaanii sila namichi maa buqqee jabaata sila. Abaddan qalabatii yoo wanti isin hin fudhatamin hin kaayamtu adda ta'e qaali gurratti isin calawu. Akas. Amma ishii lafaa kayyate ishii lafaa kayya. Ababaa 14 gaayis. Ababaa 14 namni garagara. 14 baay'isa gaayis. Inshallah yoo ati kaateen qaxxamini leencaa miti haati leencotaa yoo gadi buute haati faatee kaatee inuma siif hin qaxxamne inshallah laal shurraabii tana baafattan malee. Akkam yoo leencina dhufe naan qaxxamtu. Yoo kaatee atan manaaf hin qaxxamin immoo maal onni si qaxxamuuf kiyya bishaanii kan si moo'een tirpiliidha gaayis bishaanii si moo'een. Ani bar naayimin siin jedhe taatee kan kee siin dinnanii siifan qaxxama. Wayyoom naaf himte. Ani bar wanni siin jedhe jechuudha. Ani wanni siin jedhe ana wanni siin jedhe gaayis wal gargaara. Faamilii wal gargaara. Habbala mun bu'adde. Habbala mala. Warri mana kiyyaa yoo wal gargaartan. Fidaa nan qixaatamaaf qixaata kan kee himi. Qixaata kan kee irra deebisee irrees. Dhagayi. Hundi keessanuu galatooma.
Family wal gargaara taaptaaf godha. Wal gargaara osoo wal gargaartanii. Umar kanallee filoon Kuma tokko galuu dadhabdan kana miti osoo taaptaaf bicha gootanii warra ni moona. Umar ilma Khattaab rabbi si haggoodha filaal. Umar daanyimma alla makiina dhufte akkana jejjettee dhufte laa makiinalla. Allah makkan honola. Bililleen gilaabii fudhatee kuttee gaayis. Akkan wallahi alazim Umar kiyya. Umar ilma Khattaab. Hoggaa miskiinni ganama warri qoonqoo miskiina uno abaada hulaa duratti Umar ilma Khattaab bidee miskiina agartee midhaan achi kaayee olaala. Umar ilma Khattaabtu nuu bidee beekallaa jirri. Wallaahi lelazima ati geematti hin taatu. Laal nama hedduudhaatiittu ati nama guddaadha. Geema keessatti bat dhaggeeffadhu. Wallaahi seeraan nama hin qixxaatu. Ati yoo qiyya anaa kana naasuusiiftee viidiyoo hoggana waan ani hin taane dubbadde laa dhaggeeffadhu. Namni viidiyoo narraa dhaggeeffadhu. Yookaan filtara kaayyadhu. Yookaan sagalee qayyari kayi kushaabbibi. Yookaan kayi qaama dhiqadhu. Yookaan kayi barbaree dhugi. Yookaan kayi akkana namni namaan jamalee achi qabi maal bu'atu nama kitaatu hin beektu guyyuu mataadhaan walaa billaati cubbura wallaati. Wayi. Okay, nana dabab kita tak yang nana dabab. Kita tambah ilala. Dhaggeeffadhu. Wallahi sin kitatan. Na dhaggeeffadhu. Anis moo'ee miti. Osoo qaxxamin sa'aatii fitteessa anis moo'ee atis namoota qixaataan gubi kalaas oduu biraa dhiisi. Taaf godha faamilee. Warre koomentiidha warre kitaatiidhaan gubama bommoo akkam. Family kuma triple dhabannaa taachuu nama kuma lamaan jirtanii triple guys. Nan guba. Kitaatiidhaan. Adaan gowwaadha osoo warra mana kiyyaan gaafatin si wanna jedhaniin mee ilaala rabbi jedha nama keenya. Hin gubu kitaati no dhanaan jechaa jiran mee Umar yoo jala jiraatu warra jala jirta milki. Kamina qabban maan nagalchaanin kayi qattaan daffar maal kiyyaan lafa jala qotanii ol baasan si fakkaase kayi qattaa beeka akkas ta'eetiin jedhe. Kot si kitaati. Galatoomi thank you ulfaadhu. Deemi qattaan. Ana kanamni nagala yoo hin jirre sanuu yoo keessa hin jedhe kan kenna. Abibaa kun siifin qattaa maqaa abibaa wanni kanatti walii dhiifnu hin jiru. Deemi afuuf yalla afuuf. Ergi waan reem tana ergite san ergi. Haa afuuf sheexanni afuuf. Afuuf hoo. Afuuf kun. Wallahi siman afuufa malee namni biraa kan afuufa jiru siman godhee afuufa. Kitaatiidhaan gubna yookiin is bayi kitaatiidhaan gubna. Ababaa afur. Makiinaa takkaa fi waa hedduun seesadee. Ababaa kun afur goota. Amma naatti muddaa taraatan inni immoo adda baqa amma taraatana. Kitaatiin gubna jira. Namni gargara ababaa kudha afur. Namni gargara ababaa kudha afur. Faamilii isin natti dabee barra. Amma Amerikaa fi Austraaliyaa dabili gaayis ababaa kudha afur namni gargara. Namni gargara ababaa kudha afur. Namni gargara keessanuyyo. Akkuma dabili irratti wal gargaartan kana ispichaalenji wal gargaartanii bantan kana tirippilii kanarrattis hirmaadha. Hundi keessanuu wal gargaara tirippilii irrattis. Gargaara ababaa. Tirippilii irra wal gargaara. Gilaafi namni qabdu tirippiliirra wal gargaara gaayis. Faamilii tirippiliirra wal gargaara. Gaayis tirippiliirra wal gargaara. Kirina gargaara. Akka namoonni. Nama dhiqqoon achi dhaqanii wal gargaara. Jalas gubbaa kana fooloo na godha. Wallaahi laatiin warra bajettan jalas gubbaa kana fooloo na godha. Jalas gubbaa kana fooloo na godha. Jalas gubbaa. Qurxummiin dhuftee jirti gaa. Alla gurmeessaa kiyya gaa. Gurmeessaa kiyya mangistii kiyya lubbuu kiyya qashtii kiyya. Leenca gaafa roorroo leenca gaafa isa akkan biyyee nyaachifne jirra har'a namtittii siiriin ishiidhaa dhaamtee jirta. Bismillahirrahmanirrahim siiriin ishiidhaa hagaaf tokko walitti dhaabbatee na ajjeese sanii jira. Har'arraa faatee yaasiniin itti qaree suuraa yaasin. Kana faatee suuraa yaasiniin qaraamtee jirti har'ati. Sirootu yaasiniin qaraamtee. Ni moonaa paawuliin isin hin bu'in taaf godha. Ni moonaa. Iyyuu eegaltee jirta.
Taphudha hundi keessan. Taphtaa uummata miileen naa galcha namni dubbisa deettana jala jirtan kan kanumaan TikTok kanallee follow naa godha. Akkasuma wajjin gurmee Yaasinii kiyya kana Yaasin Ahmad kanallee follow naa godha laal. Yaasin kanallee follow naa godha. Gurmee follow naa godha warra akka takkaa jira jara akka daansii taphatu tokko. Akka daansii taphatu tokko jira TikTok raajisa. Gadheeraa san arba janii jira arba janiin. Kaa haadha baatee qixaata waan wiin. Waan wiinii miti kan qixaata amma qixaata. Akkasiisa kana miidhameeti. Ilaala tiktookii kana yoo Oromoon guyyaa sadii keessatti naan deebisin diliin tiyya isin hin deebtu kan isin jecha moo jechaa miti jettanii jecha kiyya hundanarraa waraabbattanii fooloo ittiin guddifattan aboo haqan isin irraa qabaa bar fooloo meeqa ittiin naan guddifattan woo Faatee jala jirta arbisoo sodaadhu. Wallahi sheer naa godhu koppiliinkii naatti muddiyo. Waan takka ittiin hojjetan ilaal. Waan takka ittiin hojjetan warra ittiin hojjetate gaafadhu. Waan takka ittiin hojjetan an sagalee tante. An sagalee tante ittiin hojjetan. Jecha moo jechaa miti illee ittiin hojjetan. Innaa lillahi wa innaa addee xiyya hoggoo silkii naasa ittiin fayyadamti sineenyu. Laaga obsa. Obsa thank you galatoom. Osoo laayifii namarra teessus sagalee xiyyaan ittiin fayyadamtee jirta dhabaatee akkanan jeeyin. Laa hin fayyadamne. Abaa 12 guys.